warri nuti asitti walitti qabne kun achi deemee walloo mana ijaaruu fi waan bituufaa bituu fi basaasa soote ofirranu kashiin dhaqee akka jalaga goonasi abshira rakkoon qabu isa keenya lapheen baate kunoo sanyii gadhala waayee tiktookii warraa sooftar baayizooyi sanyii dandeen gadda siniin jedhe kunootira qabadhaaf oolee godhadha yoo birriin tiktookii irraa sumuniin tokko siin jalaa bade mubaarakii qofa jetti mabaasi sobde keessa I don't care ana gatiin cimaa ta'eef natti fakkaata kan isinatti dudaartanu jabina kootiif natti fakkaata male kunoo sanyii gadhaa irra balabee guyyaa meeqamaa dagattanisas irra deema aslii maa sodaattan irra deemaa kaleessannu innu muka siin cabseera kaleessa aslii dhugaatti beebsi wallaahi wabillaahi aslii nageessaasaa mubaarakii qofa miti kan walitti qabee anis keessan jira makiinis keessa jirti siniin jedhe argitanii Mubarak. Kuni salphina dhugaatiin itti maa jira. Uummanni biyya keessa jirtan kuni uummata walirraa rasaasaan dhoktamee dhufi gadi baatanii sila maaraaf jettanii kadhattanii yaachisuu dadhabuuni kuni waan biraatii dhugaatiin itti maa jira. Mana amantaatu jira, mana amantaa musliimaa jira, ortodoksii jira, pirootestaantii jira. Chaarchii keessatti waaqeffatanitti, masiida keessatti sagadanitti yeroo kanatti uummanni keenya rukutamee as jira jettanii osoo nama koreen qindeessitanii to'i koreen biyya jiru kun waa birrii uummata irraa fuudhe uummata kana yaachisuun uummata kana sooratanii to'i jiraachuun hin dadhabama takkaa hin dadhabamu jechuudha. Hattuu hundi maallaqa alatti walitti qabamee maallaqichaan baraataa yeroo jira. Maallaqni asitti walitti qabame uummata manni irraa gubate yoo xiqqaate ganda shanii ol irraa gubate mana deebisee dhaabuu fi waan isaan nyaatan maatii qabu maatii irraa manni gubate jarreen ittiin gaddeebisanii dhaabu jarri waa bitatanii akka ittiin ofirraa qolatan gochuuf walitti qabame jechuudha. Yoo walitti qabames immoo birri sun gaafa achi ga'e waraabbamee viidiyoo isaan waraabbamee dhiyaata gabaasni jechuudha. Wanti birri kun garatti gurgulee hin jiru. Nuuma fa'i kan walitti qabu. Numa fayyi kan dangeessumas wantichaa turu inni kan qindeessaa ture numa fayyi mubaarak leenca sadii darbatee jira sumni jabduu inni achi keessaa argatu hin jiru biyya maqaa taa'eeti leenca dolaara dhibba afurii bite turi darbatee leenca sadii darbatee kana ol maal godhame guddaa uummanni kun amma sanyii koo ana sanatti maal asiin jedhame tagala kooti
لمتكوني لميولو لمولوتي لما أرامو هندلا لاتو فلو ورابيه بوجو ساتو ورا مرمو ساتو ورا مالي ساتو ورا مالي ساتو هندلو تكو مالان أمتو اللو براك نداباتو أرامو مالو كنا في لما أمتو اللو كنا أكاونتي بنا ماجر هندا نمني فاكي ستيوالانتو مكا أمتو اللو تين أكاونتي مالكني نتقول مار هندا screenshot nu gola tok ko jara ka badala screenshot nu gola la faka kanu ka disa juru jira kani baka da datika di fama da jira miti screenshot gola di la faka torbe mode wala tile bina isaba mutura kani asi kan community asi rawal tikabaji ro discretion go he rega sound ba si manetta isaba mutura wala tiyana maka torben bote magar garso mato wolora tugu tawra woli sizune kana mera jalan ani sayna mesi wallahi nargine isahide su wallahi nargine injalla dugaru woli sugan amma e galu sir woli sizun e galun sirri miti jarar kana to koti malif ma taw ega yoma lagna county sara jrati age sari account sara ti mal ega male ولكن يجب ان يكون هناك اشخاص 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 يجب dia mana mana kaunti kan tunggu tetap kaunti kan nak kena tu mere mala kic risiti dulu esok ke barban rumah raga barban ko mama jero sadra ya bangca dia berada di sini kan nak kerja kan yatra lu kan aman gafa o jetani vi tani kan kuno beri ummata wallati wallati kama beri amana akara kara kara goni ra kashi beri amana kini ne ra fi beri amana mo kan ambil ne fi jadani nu hi mujarriju مالك عندي نوي سابا ودا نو أمم إيرلي رينج كورتومي ولا تكابم كورين كندا را خيرو را بكر دي تابا تجرا ولا تلو فيتي ولا أكو كيوال كابا مي رجلا مي إسالني أسبا مالف ما كان كيني بدو مربان هندو تكيني سنيكلة إسابا ساوندا يروري أسنو كيساتي نملي واي جيفتي بكو أنا أسنجي فاسلي ماكي كوفانش رموك ما تماتو بيكي يرونا تشاتو بني بري غيفتي ميدين هذا استغورا مي غيفتي ميدين هذا استغورا مي بري سام مو هذا سينو نونو نجرا نمني غنا تو كتو كون زرا زرا تشلا زرا زرا يوم متى يفعلون نجوا سنيكلة مالي نو نمانو نمني دونو مي دونو مي كغالجني نو نمانو نمني نو تشاغنو زيري برباد غاب كنا كلات غاب كلا كلات غاب كلا كلات بري سام مو إدامي سا أكاس كونو إرجيني رجني غرامي جاتي لو كان يغلاف مغولا سنيغالي استومينا لو كستو جني وري مسترانا كانو غوني كينيا شمالا بي تيغاتيف اني مامو بردين برتفا مي ميلونا لما بريتشي ورو مو ورانا برا كلاتينا كي يلا مونت كانيرا مو ونه خيرا منجرو كانابيت كانابيت يوكي مو دابو بيتي جني جي باجي جيري كونو قبل تو دابو تيمتي رمي كاي فاغودا